Abbaa Hussein, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Wa'aleeykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Har'a hogguun akkana si laalu nama biyya tana deemnatti hin fakkaanne, amna fagoo deemtana fakkaatte. Dhiiroo, niin seemoo wama dhugaati? Lakki, dhugaa dhugaadhaati. Karaa hajji kanaan ka'e, yoo Rabbiin taate, inshaallah. Dhugaadha? Dhugaa'ee. Hajjuma guddoo dhaquu deemu. Hajjumaan naqee xawaafa jeetiin ka'e. Hay. Kaate jechuun ma? Amma kaate jechuudha. Ee, ka'e. Haya, ka'iinsa kun amma kaate. Ee, ka'e, maa ka'e laal. Miilaan deemtamu duba amma? Inshaallah, waa xayyaara jaaniin deema malee miilaan hin deemu. Akkasi, xayyaara kan bara ruhaadha Kan moo? bara rukanaan hin deemu. Aha, maasha Allah, akkas taanaan. Wajjuma yaana gaatiis. Ee, bakka anis akkuma ati deemtutti si gala deemanis. Inshaallah, wajjuma yaana. Asi gala nafu, abshiir. Qilleensatti deemtu waqtii duhurii, yennaa dheeytu Madiinatal Muniirii, natti gorii erga qoonsi itti dhaama. Qilleensatti deemtu waqtii duhurii, yennaa dheeytu Madiinatal Muniirii, natti gorii erga qoonsi itti dhaama. Hawwiin tantoo dhaquun fedhe Yasribii, masgiidni nuu achi kahee jalqabbii jaarmaa duraa sanii, masgiidni nabii awwaalcha isaa, qabrii rasuula Rabbii arkuu dhabuu shawqiin namii ta'anii, Abaa Bakriif Umar hoggaa deemanii makkumarraa Madiinaa haamilanii, simannaadhaaf bahanan saaronnini, simannaadhaaf bahanan saaronnini, obbolummaa jiddu darbee Rabbiini. Qilleensatti deemtu waqtii duhurii, yennaa dheeytu Madiinatal Muniirii, natti gorii erga qoonsi itti dhaama. Qilleensatti qaxxaamurtu baharaa, laga cahii xaybaatti haala garraa, dhufnaan dhufee afus geessi waan garaa, namni yaaddoo qabu yaaddoo dararaa. Eenyu obsaa yaaddoo koonaaf caqasaa, na dhaga'ee sumarratti dubbisaa, dubbadheetii yaaddoo kootaa naffasaa irraa baaseen qalbii dantoo wayyeessaa. Qilleensatti deemtu waqtii duhurii, yennaa dheeytu Madiinatal Muniirii, natti gorii erga qoonsi itti dhaama. Wanni himtuu dura xaybaa sanitti, gaafa nabiin baqatanii isaanitti, طلع البدر jenne dhiiraadheeti, ol bahee laalleeti miraa gubbatti. Maatiin baafne dhiiraan qabuuf dubartii, aduun oollee simachuuf naabii kooti. Hin qooddanne gammachuu gaafasiiti, garuu mootuu ani sabboonni kooti, simannaa tolchan dhufnaan saaxabooti. Qilleensatti deemtu waqtii duhurii, yennaa dheeytu Madiinatal Muniirii, natti gorii erga qoonsi itti dhaama. Osoo kannee zabana fi filachuu.